Eka Kenya namni wallaaleen jiru Sheek Anwar Yusuf gaafii isaan gaafatamanii deebii isaan kennan walumaan kan dhaggeeffannu taana. Egaa Maammadoon maashaallah inni kaan tokko dhabee rabbiin kadhataa deema. Maammadoon tokko Saawudii irraa, Dubaay irraa, Saawudaanii irraa jaartii bakka garaagaraa keewwatee. Gizee hunda isinii daawwala yeroo hunda garuu immoo silkii isin argadhu gizeen qabxeetaa isin daawwala silkiin keessa cufaadha. Akkasii gaamuma gaafadhu bakka funyaan qabadhu gaafadhu yoo sagalee na beekan jetti funyaan qabadhu gaafadhu si. Isin gaafadhaayee gaafiniin qabu jaarsan qaban ture. Jaarsi yookaan inni jiraatu Suudaaniidha. Daa'ima godhadhe jaartii biraan irratti fuudhe. Jaartii biraa Suudiidhaa fi Dubaayidhaa jaartii lama jechuudha inni kaa godhate. Suudittis takka godhate. Suudiyaan immoo ergan jaartii. Suudittis takka. Suudittis tokko godhate. Dubaayittis takka godhate. Waan iccitii gootee dhoysuu feetu nam tokkotti himin numan himin namumattu waan dhoysuu feetu. Maasiyaa lama badii lama rabbi akhiraadhaan hin eeguu jedhan. Asin nama qabatti jechuun ammarraa nama qabatti musiibaa gurguddoodha. Gaafii tokko gartee Dubaay irraa fatwaa keessatti gartee nutti dhufe maal jedhaa warra Arabaan bira hojjedhutu agartanii duuba horii ji'a afurina dhowwatanii macarrashaa horii ji'a lamaa boo'ee kadhadhee galuu ka'eetin jira. Kontoraata keessan fixeetin jira. Rabbi jedhaan agadhiisa. Maatii kiyyan gartanii arguu barbaada. Yooyaa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtu kabajamtoota jaallatamtoota chaanaalii Rashaad Tuubii jalatti argamtan marti keessanuu nagaa keessanii nagaa kooti galata rabbii akkasuma hordoftoonni amantaa biraa harka fuunee jirra jirtu baga jiraattanii egaa galata rabbii walitti deebinee jirra. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Sinirra ture viidiyoo raabuu siniin jedha har'a qophii ajaa'ibaa bu'aan barnoota of keessaa qabu isinii qabadhee dhufeen jira. Aga xumura qophii kiyyaatti nafaana turaan affeerraa kiyyaa namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe like gochuu hin dagatinaa. Ijoottan keessaniifis akka sheerii gootanuu kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Aga xumura qophii kiyyaattuu nafaana turaan isiniin jedha har'a barnoota ajaa'ibaa isiniif qabadhee dhufee egaa wal dura duubaan kanan isiniif dhiyeessu ta'a. Aga xumura qophii keenyaatti nafaana turaan affeerraa kiyyaa turtii gaarii. Egaa sagantaan guyyaa har'aadhaa maashaallah sagantaa adda addaa walitti qabadhee isiniif dhufeen jira. Egaa inni dura irratti argamu egaa sheeka keenya namni wallaaleen jiru Sheek Anwar Yusuf gaafii isaan gaafatamanii deebii isaan kennan walumaan kan dhaggeeffannu taana. Egaa Maammadoon maashaallah inni kaan tokko dhabee rabbiin kadhataa deema. Maammadoon tokko Saawudii irraa, Dubaay irraa, Saawudaanii irraa jaartii bakka garaagaraa keewwatee maal akka inni hojjetaa jiru kan gaafatamanii jennaan deebii kennaa turantu jira. Garuma isaanii isin dabarsaatii turtii gaarii isiniin jedha inshaallah. Waan Maammadoon itti jiru. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Semoga ini kalau saya bercerita itu. Saya lihat aku media raja. Media raja. Yo sagale kolkatum sene. Gafatini bradis. Mas gizee hunda isinii daawwala yeroo hunda garuu immoo silkii isin argadhu gizeen qabxeetaa isin daawwala silkiin keessa cufaadha. Akkasii gaamuma gaafadhu bakka funyaan qabadhu gaafadhu yoo sagalee na beekan jetti funyaan qabadhu gaafadhu si. Isin gaafadhaayee gaafiniin qabu jaarsan qaban ture. Jaarsi yookaan inni jiraatu Suudaaniidha. Daa'ima godhadhe biyya galee jennaani daa'imni kan koo akka waan mirii rabbii ta'e. Angalee immoo angalee tuni hin turini erganii daa'ima godhadhee ka'e
ka'ee achumaan jaartii biraa narratti fuudhee. Ayyee. Jaartii biraa suudiidhaa fi dubaaraa jaartii lama jechuudha inni kaa godhate. Suudittis takka godhate. Fuudhee ani immoo ergan jaartii. Suudittis takka. Suudittis tokko godhate. Dubaayittis takka godhate. Tujjaara. Ayyee. Ani immoo erganii. Tujjaara gaani farankaa. Ani immoo erganii isa dhiise jedhe waggaan torban konkoo arafaa darbee jechuudha. Hoggaa torban. Fayyaa qaadiitiin immoo hoggaa torban. Maatii kiyya gaafachiisee obbolaa kan koonnaa gaafatanii abbaan isaas an abbaan qabu abbaanii obboleessi kan koos gaafatanii inni akkas fuudheeti jira. Kan inni jiraatu Suudaaniidha. Suudiittis Dubaayittis warra niqaa hidhatee qaba. Suudaanitti immoo kan biraa sadaffaa fuudhee daa'ima godhatee jira. Suudaaniis ni qaba. Dubaayis takka qaba. Suudiis takka qaba. Ati ma eessa jirta? Ati biyya kam jirta? Si wajji afur. Ati jira. Ati eessa jirta? Nama inni silleen sodaadde akkan itti heerumu yookiin kan kun irraa hin buune jedheetan heerumuu sodaadde qaadii biyya kana immoo akkan qaadii wayyaa jira fudhadhee jennaan namni hin ta'u waggaa sadii ergan fudhadhee waraqaticha illee nan qabaatu mammaayyuu jechuudha. Qaadii hin ta'u namni hin ta'u amma sagalee isaa dhaga'amutti malee naan jedhan ergan fudhadhee waggaa sadii jechuudha. Sagalee isaa immoo dawwalsiisee isaan dhageessisee jennaan sheekii. Ayyee. Sagalee isaa dhageessisee jennaani ati jaartii kiyyatti maal qabda maaltu si galchi jedhee akkuma kana jedhee afaan xinneenyaan illee isaan sheekii kana arrabsee achumaan isaanillee baay'ee rifatanii bakka aan dukkana qabrii kan keetii boriitti anatu sii gaafatamaa ati eeruun kabajaa hoggaa hamma kana keessi anillee kan ergansii kenne waggaa sadii eeruun naan jedhani anaan qaadii sun jechuudha. Inni ka Suudaan jiru jaarsi kee kun sinii ku jaa? Sinii ku sin jee? Wallahi sinii ku naan jee. Ani finni immoo waliin haasofnu waggaa lama geenyeetu waliin haasofne waggaa lama ramadaana darbeetti erga waliin haasa'uu dhiinne ergan tanaa fuudhee daa'ima godhatee jiran. Simmoo sinii ku jee? Wallahi amma immoo sinii ku jee duraanis kan itu biyya jiru kan irratti fuudhee isaati waa tokko hin jedhiniin maatiin kiyyallee anillee daa'imman heerume maatiin isaa maatiin keenya wal beeku kabaja maatii kan kootiitiif jechan ana amma kan biratti taa'e waggaa torba wallahi. Amma duuba maal jettare? Maaliin anamtiin isin gaafachuu barbaade ani qaadii kanatti fudhadhee gizeessiya meeqa itti deebi'ee fudhadhee heerumuudhaa jedhee jechuudha fudhadhee jennaani namni hin ta'uu qaadiin kun hin ta'uu haraamatti si galchaa naan jedhe namni baay'een achumaan hin dhiise jechuudha. Namni inni kaan isheen hawaariin gaafadhu isaan waan kana waan baay'ee deebisu isaan gaafadhu ka'iti booddeelle kan heerumatti galuu dandeessaa naan jedhe. Yeroo baay'ee isinii dawwala masmaraa adda isin dawwalan isin beekan. Wallaahi ni ulfaata. Gaafichi kee kun gaafichi khatara kun. Jaarsa kee waan inni gartee didee sirraan beeynu dubbiin ni ulfaata. Akkana murtiin masii garuu natti ulfaatti kamalee. Natti ulfaatti. Mee yoo dandeessee WhatsApp irratti jaarsa kee telefoona isaa nu ergi. WhatsApp ni qabaanni? Sirriitti hundayyuu qaba garuu itti. Taanummoo iccitii kan kee namatti himatanii jechuudha. Egaa kan sheeka keenya Shaamini birootiin nuuf dhiyaatudha. Iccitii kan kee namatti himatanii iccitii akkamii namatti himatanii kan isaan jedhanis kan waliin dhaggeeffannu taana turtii gaarii isaanii wajjiniin akkanaaf turtan kabajaan isin gaafadha. Waan iccitii gootee dhoysuu feetu nam tokkotti himin numan himin namumattu waan dhoysuu feetu. Dubbiin ilkee 30 jidduu baate gurra 30 seenti jedha. Waan ufii eeguu dadhabde silaa namni si eega atuu eeguu dadhabdee itti himte. شريعة إسلام تمو المجالس بالأمانة جان هاسوني أمانة تيسون أمانة وني أمانة جان هندي أمانة إكتيم باسونا أمانة ربي نو أجج الرأي
nama buufaa ta'uun barbaachisu gingilchaa bishaan itti waraaban namni iccitii tiksuu danda'u qaba daqiiquma takka dubbiin nama keessa gad dhaabbatuu dadhabuun amala bareedaadhaaf tokko dubbii hin himin jedhanii itti himan jedha taa'uun dadhabee lafarra garagaggalee taa'uun dadhabee boolla seenee boolla cufatee achi keessatti himee jedhu akkana ta'uun gaarii miidhee hadaraa qabrittiin nagali jee tokkotti himi nan himin waan kana iccitiidha beeynii wa beeynak naafisi jidduu qabrittiin nagali bar dubbiin sun akkanaa jee itti himi namtichi yogaa gabba'e ni himeetu ni dhagaye kun aboo maaliif akkas nagoote jedha aboo qabrittiin nagali aboo waan ufiifuu qabatuu dadhabee natti himte annaa si eegaa jee abadii galee lamaa maaqayya egaa obboleewwan kiyyaa kutaan inni itti aanu immoo sheeka keenya jaallatamaa fi kabajamaa kan sheelii jimmaatiin nu dhiyaatu ta'a jechaadha isaanis immoo waa'ee haqa namaa irratti jechaadha egaa intalli tokko madaamii isii bira hojjettee maallaqa isii dhowwattee jennaan waan maallaqa isiidhaaf ga'u fudhattee turtee wanni isiin fudhatte sun immoo maallaqa zahabaa warqii jechuudha wanni kun akkamii deeni irratti ta'a jettee waan akkasii haasa'uu jirti egaa namni maallaqa keessan sin dhowwate haqa keessan fudhachuudhaaf hukumii akkamiitu jira akka amantaa shari'aatti jechuudha namni tokko yoo haqa isaa dhabee jedhee karaa ittiin fudhachuu qabu yoo carraa argatee jedhee haala inni itti maallaqa sana fudhachuu danda'u sheenni keenya kabajamaaniif jaallatamaan nuuf himanii jiru gaabarnoota guddaadha kuni keessattuu ijoollee shamaraa biyya arabaa keessa jirtanu yoo wanni akkanaa isin quunname haqa keessan kana barbaadachuudhaaf waan tokko kan madaamii argattanii haqa keessan malee fudhachuu utuu haqa keessaniin maletti kan fudhattan utuu hin taane yooniif madaamii maallaqa isin dhowwatte waan biraa argattan akka itti fudhachuu dandeessan kanarraa dhaamsa dabarsanii fataawaa godhanii jechuudha dhaamsa utuu taanee fataawaadha jechuudha gaaffii gaafatamanii fi egaa namni tokko haqa isaa yoo dhabee jedhee akka itti fudhatu qabaa jechaadha yoo rabbiin isaa laaffisee egaa warra dhiiraas haa ta'u araba sana bira dalagee yoonni haqa isaa dhowwate jedhee haqa inni biraa qabu sana fakkeenyaaf yoo birrii 1,000 biraa qabaate waan birrii 1,000 isaaf baasu araba sana jalaa yoo fudhate maal akka godhan kanarratti fataawaa godhanii jiru sheeliini maashaallah dhaggeeffadhaa garuma isaaniitti isin dabarsa. kanaaf rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam ma'asiyaa lama badii lama rabbi aakhiraadhaan hin eeguu jedhan asin nama qabatti jechuun ammarraa nama qabatti musiibaa gurguddoodha suni maali haqa haadhaaf abbaa balleessuu fi argitanii wal bagyiidha jechuun daarii nama dabru hisaaba nama dabru zulmiidhaan nama miidhu waan agartee haqatti hin qabne tokko keessatti jechuun amma gaafii tokko gartee Dubaay irraa fatwaa keessatti gartee nutti dhufe maal jedha warra arabaan bira hojjedhutu agartanii duuba horii ji'a 4 na dhowwatanii macarrashaa horii ji'a 2 boo'ee kadhadhee galuu kayeetin jira kontoraata keessan fixeetin jira rabbi jedha na gadhiisa maatii kiyyan gartanii arguu barbaada ammaas agartee bultiidhaan horachuu barbaada na gadhiisa jennaan wanni si gadhiisuu hin jiruuti maallaquma barbaada dhufte maallaqa keessii kennina ammaaf 2,000 kana fudhadhuu jaaniin amma intalli aartee gubattee jirti mana kanas jiraachuu hin danda'u baasaboora kiyyan dhiisee deema malee jechaas murteeffattee jirti amma ijoolleedha dubartiidha qalbiin isii dadhabnaani birri 2,000 yookaan riyaala isaanii 2,000 yoogaa bahraynii faa taate yookaan kuweetiin taate 2,000 jechuun waan akka malee gartanii horii guddaadha jechuu sana gartanii duuba naa kennuu didanii jennaan warqiidhuma mormaa xiqqoo tokko jaartiin ofirraa baaftee lafa keesse tokkon fudhadheetuma ofirraa deemee jette garaan na dadhabee haqa kiyya dhiisee deemuu dadhabnaan garuu gartee warqiin haqa kiyyaa miti riyaala gartanii isaanii 2,000 agartanii duuba na dhowwatanii jette riyaalli 2,000 akkama birrii biyya keenyaatti egaa 20,000 wayii ta'a waan akkanaati taqriban kanaaf agartee duuba warqittii mormaa fudhee dabre eegasii da'awaa keessan dhageenyaan garaana nyaate jaartiidhaa deebisu na qabanii hin danda'u amma yoo sadaqee foo rabbi hin dhaqqabsiisaa jetti yoo jaartii sanaa sadaqe haqnisiitu narraa bahaayii jettee gaafatti kanaafuu shari'aan rabbii guddaan fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuuna jedha namni yoo gartanii haalli kanaa isa mudate shari'aan rabbii maal jedhaan namni haqa ofii fudhachuu dadhabee nama biraa haqa tokko qabu meeshaa san taatu meeshaa biroollee taatu bakka birootti yoo nama sanirraa haqa isaa argate
isatutti haqaa jedha shari'aan yoo gartee namni kaashii kan keessi dhowwate meeshaa biraa sharxii meeshaan sun meeshaa ati biraa qabdu haqa ati biraa qabdu hin caalleen yoo irraa gadi ta'e malee sanii ol ta'uu qabu yookaan qixa ta'uu qaba yookaan sanii gad ta'uu qaba haga ati haqa san argattu haqa kan keessan fudhattu haqa gartanii namichaa kasi dura jiru kana fudhattee deemuu dandeessaa jedhan khaasatan yoo namichi gartee zulmiidhaan si dhowwatee horii kiyya naan kennu yoo ati beekte amma ijoolleen keenya ka amma mana namaa hojjetan kuni jarri wanni jarri eeggachuu danda'u hin jiru maaliif bornaa kennaa iftaannaa kennaa sabbareetiin fudhadhaan hin danda'amtu arabni gartee horii namaa qabnaan dhiifteefaa biraa deemta yookaan biraa duuta malee yookaan ammoo turtee tura keessa waggaa dheeraa keessa waa xiqqoo irraa sii kenna malee waan akka namni liqiidhaan walii kennee booda irraa fudhadhaa jaarsummaan irraa fudhadha jedhanuu miti yoo isiin horii isii karaa kanaan hin fudhanne taate dandeessee itti deebiteen fudhattu dubbiin akkanaa bakka hedduutti nu miidhe dubartoota keenya hedduu yoo isiin horiin bira guddatee jennaan horii gaafattu akkasiin duutufaa gaazii faa itti banuu fooqii irraa darbachuu waan akkanaa kanatu ummata zaalimaa sana bira argama gizee hedduu kanaafuu namni gartee akkasitti yoo ka zulmii hojjetu taate zulmiin sun aakhiraan eegduu duniyaatti nama dhaqqabdi kanaaf rasuulli keenya alayhi salatu wassalaam eeggadhaa gartanii amrii waa lamaa eeggadhaa haqaadhaaf abbaa balleessuu fi karaa haqaatiin agartee isaanitti gartanii dabritee haqa isaanii balleessuu rabbi aakhiraan sin eegu asumas si qabaa beekadhuu jechaa jira akkasuma ammallee gartanii daarii namatti dabartee hisaaba namatti dabartee zulmii hojjechuu rabbi boriin sin eegu eeggadhu jechuu jira. Egaa kabajamtoota daawwattoota kiyyaa qophii guyyaarraa qabadhee dhufee kana fakkaata akkarraa waa hubattanis akkarraa waa barattanis abdii guddaan qaba. Viidiyoon kun barnoota garaagaraa of keessaa qaba waan irraa fayyadamtanus hedduu qaba jedheetan yaadeetan isinii fide isinis immoo hiriyoottan keessaniif sheerii gochuu hin dagatinaa warri haga yoonaatti nafaana turtan guddaa galatooma jazaakallahu khayr warri sheerii laayikii illee godhaa jirtanu ammallee laayikii keessan gochuun irraan qusatinaa hiriyoottan keessaniifis sheerii gochuu hin dagatinaa viidiyoo kana wal fakkaatu viidiyoo babbareedaa kanan isiniif qabadhee dhufuun taatii haga barnoota biraatiin walitti deebinu nagaa rabbii keessanaa jiraadhaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله ديني كان ما بدا فمنه انجرچن سينا وركين بادنه نور كجراف ذهبت وسادغنه حقيقة صدر كاسا كان فهمنه امتا نرغتين كان يوم لنه تو هرغني سلا هيرنو ترغنه محمد تيني من سادوبتمي نمنه كجلا بريد